Waliin dubbachuu fedhees hooma xiqqoodha. Dhaggeeffattusii fi diddunaa fi waliin dubbachuu fedhees waayuma keetii ni beektaatu hin dubbadhaani. Ni beektaatu hin dubbadhaani. Dhaggeeffadhuuti dalagi guurii gurrarraa fuudhii waan jettu dhabnaan hin dubbatin nutti qaalii kee hin godhu ni beektaati. Waliin faarsuu fedhees waayuma yeroo ormaati. Ani hin himu narraa himi ati. Ani hin himu narraa himi ati. Allahu Akbar. Waliin dubbachuu fedhees waa'ee Oromooti. Oromoon qaqqaalii akka daabaati. Gostisii gosa akka Arabaati. Waliin Araba jeef keessa dhalate Rasuulini. Ameerikaa jettee garaa nan boqoysini. Ameerikaa jettee garaa nan boqoysini. Keessaan siiftu ba'a kan akka Jawaarii leenca alamaati. Kan akka isaa hin agarre alama kanarratti kan biyya jijjiire kophaa isaatti. Kan biyya jijjiire kophaa isaatti. Haayaa daddoommas goggootota Jawaarii gadi kan akka obbo Baqqalaa Garbaa kan akka Elmoo Qilxuuti. Hafe jira barammas Taaddasee Birruuti. Hafe jira barammas Taaddasee Birruuti. Goggootota zamanaawii kan akka Lammaati. Hafe jira muummicha ministeeraa eenyuuni? Eenyuuni? Hafee jira shamarran irraas kan akka Hajji Xayyibaa Hassanii. Hafee jira shamarran irraas kan akka Hajji Xayyibaa Hassanii. Dhiifama hedduudha goggootonni narraa naarina bootaatu naan fuudhini. Inshaallah talammadaa irratti isin hin dhiisu abshirii. Inshaallah talammadaa irratti isin hin dhiisu abshirii. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Goggootota qaalii Islaamaati kan akka diiniif sabaaf hidhaman obbo Ahmadiin Jabaliin ammas Abubakarii Raayyaa fi Jamaal Aliyyiiti. Numaatu qaamaas Munashida Anasii fi Munashida Abdurrahmaanii Najjaashii fi Abdallahi wayin irraanfadhe ni hidhamin malee wajjumaan jiranii isaanis ni hidhamin malee wajjumaan jiran isaanii. Allahu Akbar. Jabaa akka harree, kabajamaa akka leencaa, mi'aawaa akka kanniisaa, urgaawaa akka shittoo, qaalawaa akka biyyaa, eenyuuni? Eenyuuni? Nagayaan galtee yaa Oromticha kooti, nagayaan haa jaalachiisu, Oromiyaa tantooti. Allahu Akbar. Akkuma qabnutti goota ni qabna xiraata kan akka abbaa saayee mixaaxa fakkaata sijaaraan ajjeeste fuulli isaa ukkaamaa saamoraa jettee laaltuun fokkataa deebitee nyaattu fuula isaa agarraan dhiiga Oromootu keessaa ol kakkaa'a. Hayilamaariyaam bal'aa rabbiitu irraa fuudhe ija isaa Oromoo ni miidhu kee akka yaada isaa rabbiin irraa fuudhu talammadaa rabbiin irraa fuudhu talammadaa. Kan rabbiin nurraa kaase xalaata amantaa majlisul aalaa fadhi maqaan isaa kijiba garuu akkasii miti majlisul asfali maqaan isaa majlisul asfali maqaan isaa. Allahu Akbar. Miidhaa turan muslimtootaaf sheekootiin kijibarra taa'anii hidhuu turan bilisummaatti. Kijibarra taa'anii hidhuu turan bilaashumatti sheekootii dammaqe bilisummaatti sheekootii dammaqe bilisummaatti. Allahu Akbar. Alhamdulillah ifirraa deeqifadhe kan rabbiin na deeqifachiise shukriin ta rabbiiti. Alhamdulillah. Akkami nagaya sabaaf sablammoonni kan haqaaf falmattan hanga jiru teessanii nagaya badhaadhaa fudhattanii maatfiyaan taa'eef bira geessanii xiqqaan guutan jenne Oromoof Somaaleeni xiqqaan guutan jenne Oromoof Somaaleeni. Maali garuu yaa'iin bobbaatu dalagaa na dhorkite yaa'iin na bobbaasti halkanii fi guyyaa hirriba na dhorkiti firraa hin baqadhe garaa koo hidhadhe mana kiyya dhiisee yaa rabbi na baasi jedhee walaloon baasee firraa gattaa'e walaloon baasee firraa gattaa'e. Allahu Akbar. Tanumaa tanumatti walitti araarsi qabbana buusii roobaan kuchiisi jidduu Oromoof Somaalee nagaya buusii yaa Allah anaaf qeebaleeti yaa Allah anaaf qeebaleeti. Amiin. Walaala joogsoto Oromoof Somaaleen obboleeyanii addaati gadda geessoo siif hin himaanii dhugaan mariin biro hujimaanii Oromoof Somaaleen dhugatti obboleeyyanii Oromoof Somaaleen dhugatti obboleeyyanii. Allahu Akbar. Namni akka nama nooma lama saarii kee fooyyaaneedha. Raaqee dullodhu fiti lafarraa saarii kee jechuun hattuudha. Akka mana gubuu keessaa waa hata wayyaane jechuun dalagaa hin qabneedha. Wayyaane jechuun dalagaa hin qabneedha. Allahu Akbar. Walaalu Soomaalida Oromoota walaali waayaan. Haddaad taqaanko dagaalku haaraa waayaan. Walaala yaqaano dagaalku haaraa waayaan. Walaala yaqaano dagaalku haaraa waayaan.